Eenyu maqaan miiciyyoo sanii I love you so much siin jaaladha. Si jaaladha jeen afaan Ingiliffaatiin. Asii malee jiraachuu hin danda'u jeen. Akkas Oromoon hundi abeetu. Maki is first. Maki is first after me, babe. Hi, Raachuu. Hi, Shivanny. Giri. Ambari. Sani miti gizee maqaa keenyatu. Giri dha isin giri dha isin haa garaggaruuti. Maki karti hai. Maki giri. Always giri. She's a giri always. Always used to do giri. Maki nan cinkin na nasaqayyain. Narkani maali Oromoon jalqabdu jaani. Kai. Ati gisa kada akka Shifaanitti yaadina. Kai. Waan Maakiin gawwaadha jechuudha. Maali deddeebisi fakkaadha. Gizee na ilaaltu. Go and kiss the wall and say, I love Shivanny, not Maki. Go. Oromoon fuudhaan ammatti deema. Oromoon dhalaatii hedduu qabdi. Sigalee miti amma immoo nuti hindi waliin qabsaa'uu hin dandeenyu. Dantaa isiiti garuu ka Oromoon isii waliin qabsaa'u maqaa kiyya yoo dhiiste laata. Maqaa kiyya maaliif akka namatti maaliif asirratti hin naqasanne gisee dhibbata akka sanuu isii Maakii maa jechaa jirti boo? Guys, Maki is the queen after me. Maki is the queen after me. Maki is the Don't queen say after after me. me. Maki Don't is say the after queen me. after me. Maki is the queen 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 after Shivanny Chaudhary. Sitti inaaftee tu bar. Maki. Anta kaaba Oromoon no anta ka Oromoon akka isiin na maqaa kiyya na amsanitti Oromoon na yaamni bar maal taatee akkasiin na yaamti garuu nagiyuma. Sitti inaaftee tu bar. Maakiis laakiinaan jette. Maakiin itti leenyaadha jechuudha. Si argachuu isheetti. Oromoon laal ta Itoophiyaa keessaatu nu libdee jirti amma gama hindii deemuu hin dandeessaniifu kana booda akka maqaa kiyya yaamne godhishi. Haay. Illuminaatii hotu. Huh? Keessa na hiika. See? Yoo yaamtes gisuma lama yaamtu gisee dhibbata ta'u. Gisee isiin ni yaamti raanasi. Haay. Sikkana jaaba. Garuu edda isheen dhuftee baay'ee garaa jabaatte maal akka ta'e hin beektu. Eenyu? Ani waliin qaanfattu. Ani achi ishee faana siifan qabsaa. Akkasii. Your first to come. You will say Maki is your sister. I will never say this. Second Another to one. come. You will say I will never ever gonna marry Maki. No, not this one. Another one. Third, Shivanny is the queen of TikTok. All are the same. No, Raachuu. Punishment is punishment. No. Raachuu, now, otherwise I will never ever gonna play match with you. Wallahi. Raachuu, yaar bolo. Change punishment, change karo. Nahi. Punishment nahi de dunga. Nahi. Change karo tu. Makina wallo dufu kambicha daka narangwade da. Makina wallo dufu kambicha daka narangwade da. Abba fete jaladu amma nanolu anagade da. Abba fete jaladu anima nanolu anagade da. Makina wallo dufu kambicha daka narangwade da. Makina wallo dufu kambicha daka narangwade da. Abba fete jaladu amma nanolu anagade da. Abba fete jaladu mananolu anagade da. Sifan sirbaa jiramu miti Maki. Show the power of the Shivanny. What? Shivanny, giri mat karo. Don't say after me. You say are Maki the queen. Maki is the queen after me and Raachuu. Don't say after me. Okay, Maki is the queen after Shivanny Raachuu. Miss Shivanny Raachuu. Guys, no more Maki here. Mali Maki akkas wal xamanne nafsi. Chigiriin jira. Maal chigiriin jira? Jetteeti hindi na arrabsiisuu eegdeeti. Silaa? Ni koofaltaa barsan gisee isiin na arrabsitu jechuudha. Wanna si ajaa'ibu akka nama ilkee qabutti. Akka maal qabutti? Akka nama ilkee qabutti koofalta sana. Na akka gisee na arrabsitu jechuudha. An beekaan si dhiisee malee jechuudha. Isi garuu si walii waliin jiru. गिरी तो माकी करती है. माकी गिरी always गिरी.
She's a giri always. Always used to do giri. Raachuu. She's like giri. Yeah, Shivanny is the first, guys. Shivanny is the queen. Damn, my gang is here. Shivanny is the queen, guys. Maki, hidin kero ba? Giri. Ambari. Sani miti gize Maakii ne. Giri da isin giri da isi agar garudi. Inshallah agar garamtu. Giri nan jetti. Siti mega. Siti me isin giri da. Isini etelana. Lal gize hunda wae sabaki yaratin ija. Siti me isa beti isin amma sila esa beti situ tu giri da etel afan gidane chu oromo sila miskini tani sila lan wan ati jettu imbegan wan ati nahamatus giri da jette itimtus oromo gafan indi way dagesi. Way oromo ati tu time sila na mabrati miti. Sanifi sila madi barani sira danta kabusi tu time. Situ isin giri da etel. Okay, anasil simo khayda badu matan. Say Maki giftiko. Maki giftiko after me. Giftiko. Maki giftiko. Maki is no more giftiko, guys. No more giftiko. I'm smart. Don't play with me. Everyone double tap. Guys, let's hit. Huh? Yes. Matan. Ara Maki wanti kun baay'ee kun boda sumaaf ba'aa ta'uu kooti. Mahanii nama godhaadhaan mataa dhaabbachuu. Okay. Boda ofii miidhamta giftiko. Maal nama godha? Mahanii. Maali mahanii? Afaan maaliiti? Afaan indiiti? Miti amaarifa mahan hattaaki mahan. Hin beekne afaan oromootti hiiki. Nama mucaa godhachuu hin dandeenye maal jedhama? Hayi shinaashi. Hayi mataa dhaabbadhu. Ofii miidhamtaa boda. Akkas nama. Kee. Eenyu maqaan micoodha? Shivanny. Shivanny. Hayi Shivanny dhaabbadhu mataa. Maki, no more Maki, please. Do you really think I can divorce my wife for a TikTok game? Yeah. You can. For me, you Seriously? can divorce. नहीं करता divorce में. For Shivanny, me, you will गिरी do मत it. करो. One day, mark my words. Mark my words. You will do it. Mark my words. क्या मतलब? मुझांगू मस्तफा करे न रतो जिचिस्ती मु नास पर आराती नांता. Shivanny, you make मस्तफा करिया. Hayi mataa dhaabbadhu mee? Masina nama godha Maki ko. Mataadhaan dhaabbachuun booda siif idaansaa siif. No, anaaf maali? Kee. Kayi mataan dhaabbadhu. Lammaffaa. Warri dhiisi jettanii laal mana kana keessatti waan biraa taatan jechuudha. Lammaffaan itti rakkoo qabu. Shivanny otoo taate amma ka'iitii dannasii itti qixaate. Ati gin mataadhaan dhaabba. Maaltu na galcha? Ani girigiridha miti? Ani girigiridha akkas. Afaan indiitiidhaan girigiri naan jechaa turte. Saniifu kayi lafarra gangaladhu amma. Ani girigiridha. Otoo Shivanny taate ka'iitii naa dannasii sirba jaalalaa naas. Okay, go and kiss the wall and say I love you, Shivanny, not Maki. Go. Yalla. Mucaan ምንድነው ቤቴን ቆይ. Raachuu, do it, yaar. Surge punishment दे दो. Miyaa ko my dear galatoomi giftii ko. Okay, head down, legs up. Maaltu na galcha? Ani Shivanny si fakkaadha gisee na galtu. Waan hundumaa maaliif qabsoo goota? Bubuqqisiirra marsii maaliif goota? Ati koyi maali qabsoorraa rakkoo qabda qabsoo jechaan olin ka'e amma. Ay mataadhaan dhaabbadhu gangaladhu ምናምን maaliif wadaajinnatiin gootu qixaati? Wadaajinnatiin hin jiru amma ka'e. Wadaajinnet paarkii noo jira? Sadaffaan ittiin. Ka'e. Sadaffaan ittiin. Fake wife, actually. Maki. Where's your wife? Maki. Where's your wife? Maki. वो भी आएगी अब 30 मिनट के बाद वो भी आएगी. कब आएगी? I think अपने दूसरे पति के साथ है. She's with someone else right now. No, she's Maybe in she's house. making love with someone else. Thank you, cute boy. Guys, Maki is queen after me. After Shivanny, she is the queen. Because Shivanny is the first. Sorry, Miss Shivanny Raachuu, right? No. I'm the only one. Sadaffaa
Eenyu maqaan miiciyyoo sanii I love you so much siin jaaladha. Jaaladha jeen afaan Ingiliffaatiin achi dhaabbadhutti ilaala. Fuula irratti rarra'itii si malee jiraachuu hin danda'u jeen. Akkasi Oromoon hundi abeetu. Ummata kosoo. Kee lafa. Ummata kosoo. Maasobdaa fi afaan kee. Maki is first. Maki is first after me, babe. Hi, Raachuu. Hi, Shivanny. Thank you so much. Shivanny. Down. Shivanny. Yeah. Shivanny. Yeah. Tell me. I'm listening, yaar. Bolo. Afaan Indiitiin nuuf hiikaa jechuudha. Haadhumu maakiinaan cinqina na saqaayyeen. Ni harkanii miti xiyyaa wayin dubbatu jira laalu jiranii ittiin harkanii maali Oromoon jalqabdu jaanii kai ati eegista akka shifaanitti yaadina kai lamarra. Guys, it's double guys. Dhume. Shivanny. Waraabadda. Waraabadda ati taa godhaa fi miidhagina. Inje. Waraabadda. Guys, double no. I'm Wallahi kaya adabami. Kaya adabami. Guys, double. I'm a double. Hai lala fi dhaggeeffatani agartanii miti hin adabamne okay. Qixaatiin ajijjiirin barbaadu inje. Waraabaa itta. Shivanny provider. Photo kasiif duuba godhadhu. Ishee bira deemeen waa'ee kee maal akka jedhu argineeti. Ati garuu rakkoon qabu. Bare afaan Hindii xiqqishoo taatu bee. Shivanny, up to kiss your keessatti kelo. After 30 minutes, me, you, Maki, and another one play. Maki yaar. Shivanny. Okay, bye. Yalla, bye. Beete. Me amma deemati ati si arkeen jira. Konaadha. Me amma kai. Anaan girigirri. Afaan Ingiliziitiin yoo haasa'u waa'ee kee. No. Ati anaan girigirri jechisiista. Ana jedhee isheetu jedhee miti. Yaadda kofolta keessa isin girigir jettu. Stop hin jettuuni. Silaa maal beeta? Kai dhaabbadhu. Kai. Go and kiss the wall and say, I love Shivanny, not Maki. Go. Yalla. Go, do it. Sardukum. Nan kofolchisi wallahi wa billahi nan kofolchisin kai. Kai I love you Jane bikaree fudhe deebitee sani dhaqxee sani achuma dhaqiitii deem bikko sani deebi. Write my name on your sweater. अपना स्वेटर फाड़ दो. ये तो कल्चरल का क्लोज है. मेरा पीपल मारेंगे मुझको. थप्पड़े मार रही घर में घुस के तेरे चिली नहीं तेरे पास. मैं तो सिंगल हूँ शिवानी, अकेला रहता हूँ. चिली क्या करता हूँ मैं. आती माली नो आता बस ऊपर बाटे मो शेफा. क्या जब मैं Namali Maki akkama fakkasta ta Maki qashti lakki. Hai. Maki eddan guyyaa gaafa si baree kaasee waa'ee kee maaltu na dinqa beekta? Hidhii kee. Hidhii kee. Awo deemati. Awo. Foon haadha Kaya ajabamii na ajabamii. Hidhii kee argitee beekta? Foon haadha gola akkas. Hidhii kee argitee beektaa Maki? Nin deema dhugaa wallahi nin deema amma kana booda. Maaliif? Natti Maaf siin tammachaa? Natti hin tolle. Maaf sitti hin tolle? Sitti maan jira miti moo? Natti maaliif himta natti nimi? Argitee beektaa? Ani hin arka. Kunoo hin arka maaliif hin argine maal jechuu barbaaddee ta'u? Akkas dhufee akkas gadi bu'ee akkas deema. Maalidha kun? Dhiisi haa ta'u safuudhaan sin jedhe. Waan hundumtu safuudha miti. Wala dannaquun iyyuu hin danda'amu. Dawwaliitiin haa dannaqi. Akka nama tokkotti Maakii akkana hayyee galatoomii sin jedha. Safuudha garuu galatoomii sin jedha. Asirratti paablika irratti safu. Sammuu silkiidhaan immoo maali wala dannaqaa baane miti moo? Wayyoo! Amma sina dabaa. Bakka keessaa naa ta'u itti.
Waan akkasii. Ta'u jechuu barbaade osoo hin akkasitti jechuu barbaadeeti. Waan akkasii. Ajaa'iba qabda. Makiina walloo dhufu kan bichaadha kan arangoadeedha. Makiinaan walloo dhufu kan bichaadha kan arangoadeedha. Abbaa feete jaaladhu amma naan oolu annagaadeedha. Aboon danda'u gaanna cannaqee haasa'e maa ustaanii hin danda'u allaal hin danda'u haasa'e hinde annama usii akka fixatti jiru kanan jaaladhu haasa'e. Ilmoo meeqa akka qabaannu barbaaddaatti Maakii? Rakka amma sin adaba. Sirba hindiisii sirba. Maaliif sirba hindinaa sirbita? Yoo barbaaddeedhaan guyyaa biraa maaliif sirba hindinaa sirbi jettee naqaxxaatamiti moo har'a siyaasa ta'e amma siyaasa ta'e dur sirba hindinaa sirbee taqixaati amma siyaasa ta'e miti sirbi hindi maaliif jedhamee gaafamu jamma amma siyaasa ta'e miti sirbi hindi. Kayak achi gubbara kai lafarra gangaladhu eenyu maqaa mixiyyoo sanii ogu kudha ayyaami lafarra gangaladhu dhuftee si aanaa harkaa si hafuutu kai lammaffaan akkuma reefu sanitti achirra baatee sirbitaa fi jechuu maqaa isiitiin sadaffaa immoo mataan dhaabbatta. Miskin ettin miskin. तुमको हमी से चुरा लो दिल को कहीं तुम छुपा लो तुमको मकाई सी कैसे यामा ओरोमो ना बेतु तुम शिवानी तुमको हमी से चुरा लो दिल में कहीं तुम छुपा लो शिवानी हम अकेले हो न जाए दूर तुमसे हो न जाने पास आओ गली से लगा लो पास आओ गले से शिवानी शेर ना गोड़ा हेलो hundumti keessan Shivaanitti sheer naa godha hundumti keessan. Uy, isi miti dilal. Osoo isii waliin heddummaatanii dhufan na harkaasin fuudhan. Shivaanitti sheer naa godha hundumti keessan. Maaf sirbiteef adabbii dhagaa barbaadeen sirbe? Sirbifeetti nu axxaabbasuu barbaadde masalay. Shut up. Kashmir kiska hai? Kashmir mera hai, mera. Egaa dhumanii warri na axxaabbasuu barbaadde masalay. Ati miskiina bara Maakii. Eeluu koosituu. Akkana maalichaa? Gizee hundaati miskiinaa maaliif nan jetta? Ati miskiina kaa? Akkamitti beekte? Nan beekee kaa? Akkamitti fakkeenyaaf? Ani nama argee waa'ee nama sanaa beeka. Akkas faanaa seenaa tuteen guyyaa jalqabaayyuu argee nama sanaa beeka. Amma Shivaaniinis miskiina. Garuu biltiidha ishee. Bareeda. Garuu isheen biltii. Okay, an gawwaadha. Qabaddaa. Oromoo qabaddaa ammas. Reefus girigirri jennaa rabsee siin biltii. Okay, an gawwaadha. Ayyee gaa numaan joosila. Maakii maakii baxabaxa yoo mana akkasiin jedheen isiin. Maa xalaatana godhatte. Garuu isiin. Inde garuu isiin biltii dhageessa bikka duwwaa jira achi bira. Bikki duwwaa maakiin gawwaadha jechuudha. Maali dadhabisi fakkaadha. Giseen ilaaltu. እንዲህ ምንድነው እንደ ነገረኛ እንትን ማዱቢ በጠበጠቀት ቢከ ዱዋን ሲፍ ጉት ይበራል ኩኒ ሲያሰ ጎቲ ዋን እንዱማ ጋይስ ፑሽ ጎዳ አቡ አም ሲያሳ ሚቲ ቢኪ ዱዋን መነበርኖታቲ Raachuu, leave your wife. Raachuu, wallahi, leave your wife. Please leave your wife.
Nothing is there. What's with you? What is special with you? My beauty, man. राजू हिंदी में बात करना तुम्हारे लोग समझ नहीं पाएंगे. मैं खूबसूरत हूँ राजू. पिघला पिघला पिघला. Guys, miskina wallahi. guys, double tap gootanii miti. Arrani bineensa keessaa hin si adaba. Harreen haftaatamoo bashoo akka bashoo iyyitamoo akka harreetti. Yoo akka harreetti iyyite uummata nafxanyaa natti fakkaatu rarraafusu. Sarii wayyaa. Uffata aadaa Bashoo wayya. Maakii. Wayya mulukku wayya. Okay, akka bashoo wayya. Bashoo wayya wallahi bashoo waan hin jaalle. Oh! Adurree. Bakka ani inni irraanfadha waan ta'eef narra ilaala. Kee akka Anchi maal jettee bayyeessus? Araan waan akkanaan live irratti waan akkanaan hin barbaadu bakka waan akkanaa live irratti waan akkanaan hin jennina natti na sayina waan akkanaan. maaliif loqodri bika guddaatu addaa Safuutu kun safuun ta'u. Waan akkanaa live irratti ana natti na sayina Makiin jaaladhu bakka ani. Akkamitti anani maqaasaa iyyuu maqaasaa iyyuu waan ara maal taate ara Maakii. wallahi laazima akkasii ani safuu dubbachuu barbaadeeti miti garuu loqoda isin biratti Ara ta'e Maakii ani waan akkanaa barbaadu adabbii akkanaa. harargee biratti wallahi safuu miti guyyaa takabbaruu hin danda'u ittiin guddadhe bashoo jechaatiin guddadhe inde Ara lakki Maakii lakki akkasin jedhiin maal taate ara Maakii. Hidhii keemmoo akkasin nyaatuma jalaadhuma. La ilaha illallah Muhammad Rasul. Uy, kadabam. Maalidha? Bashoon adurreedha. Kai. Maal? Akkasittiin baradhee akkasittiin itti guddadhe saniif guyyaa takka baruu hin danda'u. Bashoo? Kai. Bashoo? Kai. Maalidha adabbiin kee? Takkoffaa maanii siin jee. Maalidha? Takkoffaa maanii siin jee irraanfadhe. Bashoo maal godhee? Dhugaa akka malee na gootanii. Niin irraanfadhaa bashoo akka bashoo. Akka irraanfadhe. Bashoo maal godheetti kun? Irraanfadhe. Wallaahi wabillahi nuurati sabuu miti saniifuu an ammas niin irraanfadha. Irraanfadhe ayyee. Adurree kay akka durreeyyi. Akka adurree maal godha? Akka adurree mi'aaweedha qashti. Akka adurree fiqiriin qabee ta'uu? Ha? Fiqiriin eessatti agartee ati jala daleeyda? Akkam jala dalagdaa jechuun maalidha? Yaa'u ati wallahi akkamitti haasawasi waliinan. Maakii uffanni kun bareedaadha. Anarratti deemeera badambe. Eenyu sii file? Har'a akkan uffadhu. Shivanny. Waa hedduu barsiisaa jirte akkana ta'e. Kaayyee. Baay'ee Maakii six packii beektaa? Kayaa dabamii. Garuu beektaa six packii? Kayaa dabamii. Adabbii lama sirraa qaba amma. Maalidha adabbiin kee Maakii? Kayi mataan dhaabbadhu. Kayi mataan dhaabbadhu amma. Uffata aadaa Oromoo uffadheen mataadhaan dhaabbadhu. Wii siyaasa dhiisi kayi. Yeroo tokko deemeen qaxxaamaa screenshot naa godhe akkas. Godhi screenshot Maakii. Godhanii jiran siif. Ati godhi kan Maakii. Akkasitti kofiyyaa faana maaloo kofiyyaa faana naa godhi maaloo Maakii. Kofiyyaa faana naa ergaa kofiyyaa naa ergaa. Kofiyyaa naa ergaa namni tokko kofiyyaa isaa please. Hin jirtu. Gooteetta.
Kofiyaa faana dhufe. Adabbii adabame siin jee adabame. Kofiyaa faana gittimisii dhufe. Makiina walloo dhufu kan bichaadha kana rangwaadheedha. Makiinaan walloo dhufu kan bichaadha kana rangwaadheedha. Abbaa feete jaaladhu amma nan bulu annan gaadheedha. Yaa ijoollee amboo guutuu waraqaa xaafee admaasuni. Maasoobdee kokkoofaltaa bashitaa garaa natti kaasuufi. Maasoobdee kokkoofaltaa bashitaa garaa natti kaasuufi. Maki and he will become so boring. Wallahi, your friends. No. Wallahi, everybody is saying down. शिवानी प्यार करता हूँ मैं तुझको. You don't love me. Guys, he's saying he loves me in Hindi. Wallahi, he's saying that. Everybody is saying don't leave. Raachuu, go away. Don't show me your face again. क्या कहा तुम? यहाँ पे सब लिख रहे don't go. Wallahi, swear on. Wait, I will show you. Wait, You don't believe? Just wait for 1 second, okay? See. You don't believe, no? See the power of my people, okay? 1 second. How to show this? Where is that filter that I can show the picture on my screen? No. See? They all are my follower, my friends. So they are saying don't leave. See. They are playing with you. That's why. I will come back, Shivani. After 30 minutes, play करोगे. आप किसी और के साथ खेलो. तुम्हारा दोस्त ने yesterday तुम्हारा दोस्त ने क्या किया मुझको? तुम्हें पता है क्या? क्या? बेस्ट ऑफ 3 विन किया है वो मुझको. Allah. मैं एक विन करा, वो 2 विन कर गया वो मुझको. उसके दोस्त ने टाइमिंग के पर गिफ्ट दे दिया उसको लिए. वो जीता, मैं हारा. It's okay, fine. You can leave. Bye. Take care.